akam jirtu daawwattoota tota seenna an Ahmad Hassan jedhama hojjetaa misooma baadiyyaa kan tajaajilu iddoon itti argamnu godina Baalee Bahaa aanaa Gindir ganda caan ooruu Seyfuu Kabiraa dhan biratti argamna nufaana bu'a. Arda wanti nuyi simbira dhufneef qophii madaba akkamitti akka qopheessan duraanuu muuxannoo qabanirraa akka isin nu argisiiftaniif san isinirraa isin ilaaluu dhufne akkam jirta? Isin garsiifna uumama baay'ee bareedaa akka inni jirutti akka dandeettii kennatu waan baay'inu isin garsiifna. Madaba kana qopheessu maal faa nu barbaachisa? Tokkoffaa lafa sana bilcheessinee lafa egaa bilcheessinee rabaan eegasii lafa wayita bilcheessinee tolchinee rabasii laa barbaachisa waan akka dikee waan akka kompostii ittiillee godhatanii eegasii akkasitti sanyiis laa barbaachisu kan itti hajaatti qabnu. Duraan dursee madaba qopheessuudhaaf lafa qopheeffannee lafa qulqulleessuudha naan jettanii jirtanii achitti aansuudhaan eega lafti qulqullaa'een booda qofforanii lafa bilcheessanii madaba bilcheessanii bareechisuudha. Itti aansuudhaan ammoo eega madabni qotamee bareedee irraa bahe lafti biyyeen qotamtee irraa baate koompoostii itti dabaluudhaan koompoostiin bareechinee walitti laaqnee tolchine naan jette naabsitanii jirtanii hayyee madaba kana qopheessuuf meeshaalee isin barbaachisan maal fa'a akka ta'an naabsitanii. Ayyee tole isinitti argisiisuu danda'a. Tole kaa isin argisiisuu danda'a. Tokkoffaa kun chikaalli hin jira. Egas akaafallee kun kattiin qofarru hin jira. Egas ammallee kattiin qajeelfannu wadaroollee hin jira. Afuraffaa meetira. Madaba kana hojjechuudhaaf dheerinni madaba kanaa hagam? Madabni ammoo bal'inni isaa garaan keessoo hagam? Madabaa fi madaba jidduu hoo hagam akka ta'e nu ibsuu dandeessu? Tole kaa isin agarsiisuu danda'a. Madabni keenya dheerinni isaa meetirii kudhanii ammoo meetirii kan barbaachisu meetirii shanirraa haga kudhaniiti kan amma madaba kan ittiin hojjanne meetirii kudhanii dalayne. Bal'inni isaa ammoo meetirii tokko madaba kaaniif haala lamaan jidduu meetirii saantimii shantama yookaan dhundhuma tokko. Hayyee obbo Seyfu akkuma bal'ina lafateenaatti meetira. Gabaabsuu fi dheeressullee yoo lafti gabaabaa ta'e gabaabsinee yoo lafti dheeraa lafa bal'aa qabaanne dheeressinillee madaba keenya qopheessuu hin dandeenye. Bal'ina kana hoome akkamitti meetira tokko ol hoo godhuun? Bal'inni madaba kanaa wanni meetirii tokko barbaachisee fi kaawwata aramaa as dhaabadhee aramee gara kaanillee dhaabadhee aramee salphumaa bifa karaa gabaabaan aramaan isaatii fi wayita bishaan obaasullee akka wanni takkanarraa nafnee fi isa kana. Akka waan hafnee fi akkasitti kunuunsee akka qabadhuu fi na fayyada. Wanni inni barbaachisu yeroo guddoon kana meetirii tokko olomoo yoo kabal'atu ta'e inni hin ta'u. Aramaa fi obaallee waan nama dhibuuf. Tole baay'ee gaariidha. Madabni kun bakka lamatti qoodama. Boota lamaanuu tokko ol ka'aadha. Tokko ammoo gadi bu'aadha. Mee maaliif barbaachise? Ka ol ka'aan kun maaliif barbaachise? Ka gadi bu'aa hoo maaliif barbaachise? Nu ibsu dandeenya? Tole kaa isin ibsuu danda'a. Madabni amma hojjanne kun madaba ol ka'aadha. Madabni kun ammoo amma gadi awwannoo jedhu sanii madaba ol ka'aa kana waan nu filanneef bishaan naannoo keenya bishaan guddaa waan jiruuf bishaan bal'aa waan jiruuf rakkoo hin qabnu bakka sababaa sanii fi bishaan wayitoo baafnullee irra hin ciisu irra galta'ee waan taruuf biqiltuu teenallee. Hammam takka seentimeetira meeqa ol kaafnee hojjechuu dandeenya? Ayyee tole kaa madabni ol ka'iinsi isaa saantimii 15 irraa 15
Tole ga boseifu madaba kopestani fi tumurtani yirtani amma fachasa ho mal fachasu hiten akabi fachasu hiten tole ka amma madaba kopesine amma ra finne amma wan sila qabnu wan sanyi qabnu fachasu fi kopesne jira wan namnu fachasu kopofne kanate an sudan erga bira moyo qab aye ka galatoma erga wan sila barbachu hunda gone namni ammo gafash madaba kana kanati dalage madaba kana kanati kunuse kanati yokay tidalagute bu aqabesa taha irra fayadamu danda jechu barbaneti galatoma fayada aye boseifu barum sagana gaunu kenu ketif waan kanamara barsiifte ogummaa bareeddu sana nu garsiisu keetiif baay'ee galatoomi ulfaadhu akkanumatti itti fufi karaan kan kee kanumaa ta'u siin jedha galatoomi galatooma siin illee galatooma karaa dhagaa ragaa argolutu waa deebisu karaa dhagaa toleka dumaratti won tan dabarsu barbaadu koppi madabaratti enni jalqaba durandursine ko madabakeene koppesuf dachi keena qulqulleesu barbaachise dachi qulqulleesine oytee raabaani egasi qofore bilcheesine lafasan bilcheesine yemu raabaan komposti oli walitti laagne akkasitti koppeefannaa enni lamma faammo madabakeene koppeefachu madabni keene dheerinisa meetira shani raaga meetira kulanitti akkuma lafteenna bal'ina lafa keennatti bal'ifne dheeresine illee tolfachuu dandeenna gabaabsine illee tolfachuu dandeenna jechuudha inni sadaffa ammoo madaba keenna bal'inna isaa meetira tokkoon ol godhuun qabnu maalifi wanni meetira tokko nu goonuuf gamanalleen aramaadhaaf aramaa to'achuuf gabaabaadhumatti aramaa to'achuuf meetira tokko ol godhuun qabnu bal'inna isaa jecha madaba tokkoo fi madaba tokko jidduu saantii shantama godhuu qabna sunillee wanni nu fayyaduuf jidduu deemne keessa deemne akka aramaa to'annuuf nu fayyada bishaanillee itoo baafnuuf nu fayyada jechuudha inni shanaffaan ammoo madaba keenya olka'iinsi isaatti seentimeetira 15 jecha egaa amma madaba keenya eegu qophisne waan hundaa xumurree irraa baane ammaaf gara facaasaati kan seenne facaasaatti seemmuu seennu akkuma sanyiin gargar ta'etti facaasaa keenallee addaan fageenni seentimeetira isaa gargar garagara jechuudha dhumarratti galatoomaa nagaa'an ta'a.